Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkootiin ni amannaa. Ameen. Kabajamootaa, jaallatamootaa, maatiiwwan Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaalattan, Waaqayyoo isiniin kan jaallatu, maatiiwwan Waaqayyoo dhiyoottis, fagoottis, biyya keenya Itoophiyaattis, kutaa biyyoota garaagaraa biyya keenya alatti kan argamtan hundumti keessan, abbooliin koo, luboonni, ija mana Waaqayyoo kan taatan, obboloonni koo, daaqonoonni, barsiisonni wangeelaa, beektonni mana amantaa, abbooliin, haadholiin, qeerroo fi qarreen, daa'imman hundumti keessan maqaa gooftaa keenyaa, qoricha keenya Iyesuus Kiristoositiin akkam jirtu, akkam yoo nageessanii, gooftaan keenyaa akka badii keenyaa, akka gochaa keenyaa osoo hin ta'in, arjummaa fi gaarummaa isaatiin yeroo qabnutti sa'a kana dabalee guyyaa har'aatiin kan nu qaqqabsiise, galanni, ulfinni, teessoo isaa Aariyaam irratti isaatiif haa ta'u. Maqaan haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, deessuu haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, nuufis haadha dhugaa taatee guyyaa jimaataa fannoo jalatti kan nuuf laatamtee, isaaf haadha isaa taatee nuufis haadha keenya kan nu taate, maqaan ishii kan galatoome, kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ergamoonni, qulqulloonni, raajonni, toloonni, wareegamtoonni, maqaan isaanii bakka jiranitti kan galatoome, kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Egaa barsiisaan Waaqayyoodha, gorsaan Waaqayyoodha. Ani beekee osoo hin ta'in, ani ogummaa qabaadhee osoo hin ta'in, akka fedhaa fi jaalala Waaqayyootti kan barsiisu Waaqayyoodha, kan gorsu Waaqayyoodha, kan dubbatus Waaqayyoodha. Waaqayyo karaa tokkos karaa biraas ni dubbata. Ilmi namaa garuu hin qalbeeffatu, akkuma jedhe qulqullichi Iyyoob, anaaf qooqattiin dubbadhu, isin immoo sagaleettiin dhageessanii badiirraa deebitanii firii wangeelaa buufattanii sanyii faca'een jecha isaatiin, sagalee isaatiin firii 30, firii 60, 100 akka buufattan amantii keessan tawaahidoodhaan hanga dhumaatti cimsee akka nu eegu, akka isin eeguu fedhaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. Hunda dursa guyyaa har'aa yaadatamanii kabajamanii kan oolan ayyaana qulqullootaa, ayyaana raajotaa, ayyaana wareegamtootaatiin baga geessanii, baga wajjumaanuu geenye jechuun fedha. Araarsummaan haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam, eegumsi ergamootaa, dhiifamni gooftaa keenya uumaa keenyaa hunduma keenya duukaa haa ta'u. Miseensi wangeeltuu taatanii barumsa darbaa jiru yaadaan nu deeggaraa jirtan, nu duukaa bu'aa jirtan galatoomaa jechaa, miseensi haaraan sagalee Waaqayyoo, dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf akka seera, akka heera seerota mana amantaa keenya doogimaa, qannoonaa fi tuufitiitti dubbii sagalee Waaqayyoo abbooliin keenya kan nu barsiisan, nutis isaan irraatii kan barannu, dubbii sagalee Waaqayyoo akka waliin barannu gooftaan keenya, uumaan keenya Iyesuus Kiristoos nu haa gargaaru. Miseensi haaraa sagantaa keenya sheerii, laayik, sabiskiraayib gochuu akka hin daganne jechaa, gara Wangeel Tuubiitti gaafa dhuftan, Wangeel Tuubiin chaanaaliin kun maqaa Wangeel Tuubiitiin kan baname hedduutu jira. Baay'ooliin keessan gara Wangeel Tuubiitti gaafa dhuftan, Wangeel Tuubii afaan Oromiffaatiin erga barraa'een booda itti aanee afaan Amaariffaatiin jiru. Akkasumas immoo loogoon Wangeel Tuubii
Wangeel tuubii kan jedhu waan ta'eedhaaf erga subscribe gootaniin booda mallattoo bilbilaa sana tuqxanii all yookiin immoo hunda kan jedhu sana yoo tuqxan barumsi karaa Wangeel tuubii isinii darbu. Gorsi abbummaa karaa Wangeel tuubii isinii darbu. Gaaffii shakkitootaatiif deebii quubsaa kan itti argattan barnoota waltajjii sagantaa cuuphaa gaaffii fi deebii gorsa abboolii waliigala barnoota gorsa jireenyaaf nuu ta'u badirraa kan nu deebisu kara Waaqayyootti kan nu dhiyeessu gaabbiidhaaf kan nu qopheessu ta'uu isaa beekuudhaan hundumti keessan wangeela isaa deemaa addunyaa hundumaaf lallabaa akkuma wangeela Maarqos boqonnaa 16 irratti dubbatu hundi keenya subscribe sheerii laayikii gochuu fi warreen kaaniin dabarsuudhaan akkasumas immoo mallattoo bilbilaa tuquudhaan barnoota yeroo hundumaa asirraatii darbu akka dhaggeeffattan maqaa Waaqayyootiin isinan gaafadhaa. Wal jabeessinee wal kakaasnee wal cinaa dhaabannee dubbii sagalee Waaqayyoo afaan keenyaan qooqa keenyaan baay'ooliin isaanii kaleessa kan isaan badan dubbii sagalee Waaqayyoo nama isaan barsiisu qooqa isaaniitiin waan hamaarraa wanta isaan deebisu nama isaan cimsu gadda keessattis gammachuu keessattis gaafa gaariis gaafa hamaas nama cinaa isaanii dhaabbatee isaan barsiisu isaan gorsu dhabuudhaan baay'ooliin isaanii kirrii isaanii kutanii amantaa isaanii jijjiiranii addunyaa faana bu'anii mana Waaqayyoo keessaa ba'anii jiru. Barri kun wangeela Waaqayyoodhaaf bara itti dammaqnu waa'ee oolmaa Waaqayyoo bara itti ragaa baasnu bara araarsummaa qulqullootaa ergamootaa itti dubbannu bara fayyisummaa fannoo waadaa fannoodhaan fayyuu keenya bara fayyinni fannoodhaan itti mirkanaa'e waan ta'eedhaaf waliin taanee gara fuula duraatti tarkaanfii tokko akka deemnu akka wal barsiisu akka wal gorsinu maqaa Waaqayyootiin isin beeksisaa. Guyyaa har'aa kana yeroo hundumaa torbeetti guyyaa sanbata duraa yookiin immoo qidaamee kan jennu kan nuuf dhiyaatu qophii gorsa abbummaa karaa Wangeel tuubii isinii dhiyaatudha. Barumsa kana irratti gaaffii shakkitootaa gorsa abbummaa barumsa wangeelaa kallattii kanaan kan isinii darbu ta'uu isaa beektanii miseensa yuutuubii keenya akka taatan maqaa Waaqayyootiin isin beeksisaa. Egaa guyyaa har'aa kana barumsi qabadhee dhiyaadhee jiru dubartiin uffata dhiiraa hin uffatinii jedha. Dubartiin uffata dhiiraa hin uffatin jechi kun yookiin immoo kaayyoon barnoota kanaa dhiironni uffata kaamii bifa akkamii uffachuu akka qaban dubaroonni bifa akkamii uffachuu akka qaban seera yookiin immoo heera wangeela irratti barraa'ee jiru waan ta'eedhaaf yeroo kana akkamitti jirra maal keessa jirra maal uffachaa jirra uffanni naamusa kiristaanummaa tokko agarsiisu dhiira soo taane dubara soo taane waliigala dubarris uffata gosa akkamii uffachuu qabdi dhiirris immoo uffata gosa akkamii uffachuu qabaa kan jedhu waliitiin kan ilaallu ta'aa jechaadha. Seera keessa deebii boqonnaa 25 lakkoofsa 5 irraa dubbii sagalee Waaqayyoo jiru ergan dubbiseen booda walumaatiin ni ilaalla. Akkana jedha. Dubartiin uffata dhiiraa hin uffatiin dhiirris immoo uffata dubartii hin uffatiin warri kana raawwatan Waaqayyo biratti kan jibbamanidha jedha. Waaqayyo biratti kan jibbamanidha. Dubartiin uffata dhiiraa yoo uffatte dhiirri immoo uffata dubaraa yoo uffate
warri kana raawwatan seera kana warri taasisan Waaqayyo biratti kan jibbamanidha jedha. Saba Waaqayyoo kun seeradha. Seera hin raawwatiin jedhudha. Addaamii fi Hewaan gannata keessaa kan ba'an, mucummaa Sillaasee kan dhaban, jecha ajaja isaanitti kenname eeguu dhabuudhaani. Har'as baay'ooliin keenya badaa kan jirru, du'aa kan jirru, fannoo keenya kutaa kan jirru, mana Waaqayyoo irraa fagaachaa kan jirru, abbooliin keenya, beektonni mana amantaa, barsiisonni wangeelaa jecha isaan nutti himan, sagalee isaan nu barsiisan dhaga'uu dhabuu irraatiin kan ka'e baay'ooliin keenya badaa jirra. Yeroo baay'ee maalla dhibdeedhaan cubbuun dhuftu Waaqayyo waliitiin walitti nama buusaa, mana Waaqayyoo irraa nama fageessaa, gara du'aatti nama geessa jechaadha. Namoonni baay'een isaanii rakkoo hin qabu yookiin immoo maal rakkoo qabaa kan jedhaniitiin rakkoo baay'ee keessa of galchanii jiru. Yeroo baay'ee gaaffin isin gaafadha, haalli uffannaa keenya akkamidha? Boloonni keenya biyyoota Arabaa jirtan, keessumaa Beeruut keessa kan jiraattan baay'ooliin keessan wandaboo yookiin immoo gurdii kan jennu kan akka uffataniif isiniin eeyyaman. Biyya kana keessatti dirqama uffata naamusa kiristaanummaa uffachuu qabdaa yoo jenne waan hin taanedha. Gara biyya keenya Itoophiyaa fi biyyoota akka dirqamaatti surreen dubartoonni yookiin immoo shamarroonni hin uffanne keessatti immoo fakkeenyaaf biyya keenya Itoophiyaa seerri keenya, aadaan, safuun, duudhaan keenya yeroo itti cabaa jiru dubartiin surree otoo hin ta'in wandaboo katee kan jennu akka uffattudha. Dhiirri immoo surree akka uffatudha. Dubartiin mataa ishee haguuggachuudhaan akka kadhattu, dhiirri immoo mataa isaa haguuggatee akka hin kadhanne, dubartiin waldaa keessatti, maabara keessatti dubbachuu akka hin dandeenye, abbaa warraa waliin gara mana amantaallee deemtee beekuuf yoo feetee jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo, abbaa warraa ishee haa gaafattuu jedha. Kanaaf guyyaa har'aa kana haalli uffannaa keenyaa dhiirri dubara ta'ee dubarri immoo dhiira taatee jirti. Biyya keenya keessatti dhiironni mataa isaanii guddisuudhaan, shurrubbaa dhaachuudhaan, dubaroonni immoo mataa firiizii godhachuudhaan, surree uffachuudhaan, kabaja Waaqayyoon isaanii kenne dagachuudhaan yeroo isaanitti deddeebi'an argaa jirra. Saba Waaqayyoo kiristaanni seera qaba, heera qaba, adeemsa qaba malee akka fedhe akka jiraatu, akka fedhe akka deddeebi'u isaatiif hin eeyyamamne. Ka'umsi keenya keessa deebii boqonnaa 25 lakkoofsa 5 irratti dhiirri uffata dubartii, dubarri immoo uffata dhiiraa akka hin uffanne kana warri raawwatan Waaqayyo biratti jibbamaadha jechaadha. Hojii jibbamaa kana, wanta hin barbaachisne kana, wanta nurraa hin eegamne kana, wanta wangeelli keenya hin eeyyamne kana raawwachuun gaarii miti. Kana bira darbuudhaan boloonni keenya shamarroonni baay'een handhuura isaanii kan agarsiisu, qaamota isaanii kan mul'isu, saalfii guddaa kan ta'e, duudhaa keenyas aadaa keenyas kan balleessu kana yeroo itti uffatan ni agarra. Akkuma beekamu namoota baay'ee gara sagaagalaatti, gara cubbuutti kan geessudha kun. Namoonni baay'een kan duraarra, dhiironni baay'ee kan duraarra haala uffannaa keenya laaluudhaan kan gufatan, kan nutti gufatan,
nuunis gufuu kan ta'an baay'oon isaanii jiru. Kun Waaqayyo biratti jibbamaadha. Seeraan aladha. Waaqayyo hin jaalatu. Wanta Waaqayyoon hin jaalanne immoo raawwachuun nurra hin jiru. Karaa biraa kanaatiin kan wal qabatu. Abbaan keenya qulqullichi Museen seera Lewwotaa boqonnaa 19 irrattis akkana jedha. Sagalee isaa nan isinii dubbisa. Seera Lewwotaa boqonnaa 19 irrattis akkas jedha. Seera koo eegaa beelladoonni warra kaan waliitiin wal hin makiin. Qonna gidduuttis yookiin immoo lafa qonnaatti midhaan gosa lamaa hin facaasinaa. Uffatootas gosa lamarraa hojjetame hin uffatinaa jedha. Uffatoota gosa lamarraati hojjetame hin uffatinaa jechuudhaan abbaan keenya qulqullichi Museen seera Lewwotaa boqonnaa 19 irratti beelladoota warra kaan waliitiin waliin makiinaa. Midhaan gosa lama ta'e. Xaafii boqqolloo irratti, boqqolloo immoo qamadii irratti, qamadii immoo garbuu irratti hin facaasinaa. Uffatoota immoo burraa burree ta'an, gosa garaa garaa ta'an, uffannaan isaanii gosti uffata sanaa waliin fakkaanne warra akkasii kan hin uffatinaa jedha. Seeradha. Seeran dubbachaa jira. Raawwachuu dhiisuun filannoo hunduma keenyaa yoo ta'u iyyuu kiristaanummaan dirqamaan miti. Waaqayyo eenyumaan dirqamaan bitee hin beeku jaalalaan malee. Hunduma keenya kan nu bitu jaaladha. Jaalalaan waan hundumaa eegna. Jaalalaan ajajamna. Kanaafidha tole yoo jettan yoo ajajamtan wangeelaan kan barraa'e abbooliin kan nu barsiisan mana amantaarraa kan baranne haadholii keenya abbooliirraa kan baranne seera sana yoo raawwanne eebba Waaqayyoo nyaanna. Maatiiwwan Waaqayyo haadholiin keenya obboloonni keenya surree uffatanii hanga gara mana amantaa dhufuutti bara kana keessa immoo naxalaa xiqqoo wayii ni jirti. Yeroo gara manaatti geessinu marree kan peestaala keessa keenya. Gaafa mana amantaa dhufnu dugda keenya duuba qofa kan mul'istu asirra qofaa kan jirtu uffannee gara mana amantaa dhufna. Jalaan surreedha. Naxalaan gubbaan immoo naxalaa amma arraba saree geessu. Wandaboo yookiin immoo qamisiin uffatamuu qabu amma koomee keenyaatti kan tuqudha. Gara mana amantaatti gaafa dhiyaannu fuula keenya qaama keenya haguuggachuudhaan dubaroonni dhiironni immoo timirta masqalii kan jennu kun immoo uffata fannoo naxalaa uffachuudhaan gara mana amantaatti dhufna. Haalli ittiin ammaattabuu keenyaa minaalbaat viidiyoo kana gaafa nu waraabu ofitti naannesseen waraaba waan ta'eedhaaf yeroon ammaattabadhu bitaan mirgi bitaa ta'uu danda'a. Isin garuu addarraatii gara garaatti garaarraa bitaa gara mirgaatti akka fudhetti naa herreegaa. Yeroo ammaatabuun namoonni baay'een akkas jedhu mee haala kana ilaalaa kan jedhan eessaati kan dhufedha seerri kun. Namoonni tokko tokko immoo gara mana amantaa erga deemaniin booda jedhanis mataa raasanii kan darbu ni jiru. Callisanii utaalanii mana amantaas kan seenan ni jiru. Manni amantaa seera qabdi, heera qabdi, adeemsa qabdi. Akkuma nama mana farsoo seenu yookiin mana raqee seenu utaallee mana Waaqayyoo keessa hin galu. Fakkeenyaatiif wantoota seeraan ala ta'an akkasis kan jedhan ni jiru. Gaafa ammaattabatan akkana bar ta'uu kan qabu bifa kanaatiin kan ammaatamu addarraa garaarraatii bitaa gara mirgaa. Yeroo darbe fakkeenya isaa isin barsiiseera. Yeroo yaa Kiristoos jennu isinitti meera. Ammas akkana gaafa jennu Waaqni
samiirraa bu'ee garaa maaramii keessa bulee dhalachuudhaan bitaa cubbamoota warra ta'an bitaa irraa gara mirgaatti baasee jechuudha. Waa biraa hin qabu. Kanaaf haala uffannaa irratti uffannaan keenya maal fakkaata? Of akka taajabnuudhaaf guyyaa har'aa kana barumsas taajabbiis qabadhee dhufeera. Isinoo wantoonni taajabdan baay'ee inoo jiraattan inbox yookiin immoo erga subscribe gootaniin booda koomentii jalatti akka nu barreessitanii fi kana faana wal qabatee haala uffannaa wal qabatee wanti isin rakkise yoo jiraate akka nu gaafattan, waan beektan akka nu barsiistan, waan beeknu akka walitti himnee amantii keenyatti cimnee dhaabannudha. Bara kana maal dhibdee baay'atee jira. Maal dhibdeedhaan namoonni baay'een badaa jiru. Kun mana Waaqayyoo irraa nuuf eegeessaa jira. Kun Waaqayyoo walitti nu buusaa jira. Seera Waaqayyoo ala ba'aa jirra. Kun sirrii miti. Kanaaf dhiirri dubara uffata dubaraa, dubartiin uffata dhiiraa hin uffatiin. Kan ammoo warri raawwatan Waaqayyoo biratti kun jibbamaadhaa jedha. Hojii jibbamaa ta'e, wanta fokkisaa ta'e, wanta gaarii hin taane kan akka hin raawwanneedhaaf hundi keenya of eeggannoo gochuun barbaachisaadha. Inni biraan erga abbaa keenya qulqullicha Phaawulos gara warra mucaa isaa hafuuraa Ximootiyoos irratti qulqullichi Phaawulos barreessee akkana jedha. Tokkoffaa Ximootiyoos boqonnaa 2 lakkoofsa 8 kaasnee gaafa ilaallu waan jiru dubbii sagalee Waaqayyoo nan dubbisa. Egaa dhiironni bakka hundumaatti horiisaa malee yaada hamaarra kan eebbifamaa harkoota isaanii haa kaasan. Amma tabachuudhaaf haa kadhatanis jedha. Akka kadhatanis nan eeyyama. Akkuma kanas immoo dubartoonni seeraatiin uffata qaanii isaanii dhoksu jechuun naxalaa dheerina qabu, wandaboo yookiin immoo qamisii koomee isaanii tuquu malu yookiin immoo qaqqabu ishee hudduu irratti, dugda irratti yookiin immoo laphee irratti haftu miti. Uffata qaanii isaanii mul'isuun bitamuudhaan qaama isaanii ofaa miidhagsan, ofaa haguugan. Asirraatii ka'uudhaan qulqullichi Phaawulos dubartoonni mataa isaanii haa haguuggatanii kan jedhe. Yeroo kadhanna dhiironni otoo hin haguuggatiin, dubaroonni immoo haguuggatanii uffata qaanii isaanii mul'isu. Naxalaanis, wandaboon, qamisii, gurdii kan jennu sana jechaadha. Gurdii jechuun bar kan jilba irratti haftu, kan jilbaa olii jalaatiin miini kan taa'e otoo hin ta'in koronyoo namaa kan tuqudha. Isa kanaatiin mataa isaanii ofaa miidhagsanii jedha. Waaqayyoon ni sodaanna dubartoonni jedhan. Waaqayyootiin ni sodaanna dubartoonni jedhan. Akka seeraatti waan gaariidhaan raawwachuudhaan malee shurrubbaadhaan, warqeedhaan yookiin immoo waan miidhagaadhaan gatiin isaa guddaa kan ta'een kan kabajameen ofii hin haguugin, ofii hin miidhagsin jedha. Dubartoonni waan hundumaan bitamuudhaan, callisuudhaan haa baratanii jedha. Amma shakkitoonni bara kana isa isaan waltajjii irra ba'anii iyyan, gangalatan, wangeela barsiisna jedhan miti. Seerri keenya, wangeelli keenya isa kanadha. Isaanis 66tti ni amanu. Macaafni mana amantaa keenya 81 yoo ta'u iyyuu wangeela kanarra kan jiru dubbisna. Eessaa dhufeetu dubartiin waltajjii irra baatee kan isheen wangeela barsiistu? Waltajjii irra baatee kan isheen kadhattu eessarra argan? Mucaa isaa hafuuraa qulqullichi Phaawulos Ximootiyoosiif erge isa tokkoffaa boqonnaa 2 lakkoofsa 8 kaasanii yoo ilaalan dubartiin baatee akka barsiistu, dubartiin baatee akka lallabdu, dubartiin baatee akka kadhattu eessaa argan?
dubartiin qullaa surree uffattee waltajjii irra baatee akka iyyituuf eenyutu isinii eeyyame? Obboloonni keenya kiristaanonni surree uffatanii akka deemtan, mataa akka haaddattan eenyu isinii eeyyame? Obboloonni keenya dhiiraa shurrubbaa dhaattan, mataa firiizii gootan, surree jala qallafattan, eessarraa barattan? Kana jedha wangeelli keenya. Kana nu barsiisanii abbooliin keenya. Abrahaam faarraa kana barannaa, Elsaabeet, Saaraa faarraa kana barannaa haadholiin keenya, obboloonni keenya. Maal raawwachaa jirra? Maal gochaa jirra? Taajjabbii hedduu qabna. Wanta isin taajjabe baay'eetu jira. Isinis waan taajjabdan natti fidaa. Kanaaf egaa dubartoonni waan hundumaan kan bitaman haa ta'an. Gadi of qabuudhaan haa baratan. Dubartiin callistee haa jiraattu malee barsiisuudhaaf, haa barattu malee barsiisuudhaaf yookiin immoo dhiira akka isheen salaxxansiistu, akka shaakalsiistu, akka leenjistu hin eeyyamamne jedha. Addaam durseetu uumame, boodarra immoo Hewaan uumamtee jedha. Kan gowwoomfameef Addaam miti, dubartittiidha. Darbuudhaanis kan kufedha. Amantiif jaalalaatiin, qulqullummaadhaan, mataa keessan bituudhaan warra jiraatan. Dhaluudhaanis ni fayyitii jedha. Saba Waaqayyoo, maatiiwwan Waaqayyoo, hordoftoota wangeeltuubii alas keessas jirtan. Dursa Addaamitu uumamee jedha. Boodarra Hewaan dhuftee jedha. Hewaanis ni gowwoomtee jedha. Har'as obboloonni keenya bilillichi biyya lafaatiin wanta darbuudhaan, uffataadhaan, faashiniidhaan, waan garaagaraatiin gowwoomaa jirtan. Gara laphee keessanii deebi'aa. Gara abbaa keessatti deebi'aa. Dhaabadhaa ilaalaa. Addunyaa duukaa kan kaatinaa. Addunyaan ni darba. Sagaleen isaa garuu bara baraan jiraata. Dubartiin uffata dhiiraa hin uffatiin. Dhiirri immoo uffata dubartii hin uffatiin. Warri kana raawwatan Waaqayyo biratti jibbamaadha. Waaqayyoon kanaafidha kadhannaa keenya kan jibbe. Aarsaa keenya kan jibbe kanaaf. Adeemsa keenya kan jibbe kanaafidha. Wangeelatti amanuun, hojii wangeela raawwachuun boqonnaa bara baraa namaaf laata. Hojii wangeela ala raawwachuun garuu murtoo bara baraatiif nama geessa. Gatiin cubbuu du'adha. Roomii boqonnaa 23 irratti. Guyyaa har'aa kana kanumaatiin nu ga'a. Guyyaa biraa taajjabbis qabannee, gaaffiis qabannee, gaaffii shakkitoonni kaasan hundumaadhaaf karaa kana amma dandeenyu waliin barannaa, wal gorsinaa, wal jajjabeessinaa, gara amantaatti wal finna. Amantaarraa wal fageessina too hin ta'in waliin faarfanna. Wal jabeessina. Mixiin illee wal qabattee laga ceetii jedha. Oromoon gaafa mammaaku. Isin yoo jabaattan gaafa akkana jiru isinirraa qarshii hin barbaannu. Sabiskiraayib gochuudhaan, sheer gochuudhaan obboleetti komee kana baradhume. Abbaan keenya tokko kan nu barsiisanii jiru. Obboleessi keenya kan nu barsiise. Kootu gara jireenyaatti deebinaa. Wangeela dubbisnaa. Eenyummaa keenya of barraa jennee gara laphee keenyaatti deebi'uu nurra jira. Saba Waaqayyoo teekinooloojiin waan gaariif yoo oolchine yuutuubiin barumsaaf, faaroodhaaf, kadhannaadhaaf, sagadaadhaaf, gaabbiidhaaf yoo ta'e gaariidha. Kana bira darbee ammas waan qaanii ta'e, waan saalfii ta'e, waan nurraa hin eegamne raawwanna yoo ta'e Waaqayyoos nutti lola. Nutis immoo Waaqayyo irraa fagaanna. Kanaaf amantaa tawaahidoo tokkicha abboolii keenya raajota duuka bu'ootaaf kennamte akka qabsuroomtan yookiin immoo indamitti gaadalu kan jedhamu sana qulqullichi Yaaqoob akkuma nu barreesse cimnee haa dhaabannu. Waan hin beeknu walaa barsiisnu, waan hin beekne walaa gaafannu, walaa cimsinu. Hordoftoonni yuutuubii keenyaa kabaja guddaa, ulfina guddaa isiniif qaba. Guddaa galatoomaa. Nu hordofaa kan jirtan, nu jajjabeessaa kan jirtan, isin cinaa jirra. Isinis nu cimaa warreen jirtan guddaa galatoomaa. Lafa jirtanitti Waaqayyo isin haa eebbisu.
Waaqayyo isin haa hiiku, waan hamaarraa isin haa eegu, baay'een isin kabaja argadhaa, ulfina argadhaa. Waaqayyoon isin haa hiiku, isin haa eebbisu, waan hamaarraa isin haa eegu. Barumsa biraatiin hanga wal agarrutti nagaadhaan nu turaa. Kennaan Waaqa Abbaa, qarjummaan Hafuura Qulqulluu, araarsummaan keenya qulqullitti Dubroo Maariyaam, eegumsa ergamootaa, dhiifamni Gooftaa keenyaa hunda keenya duukaa haa ta'u. Nagaan jaalalli Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Nagaatiin naa tura.